Jalqaba irratti dhiifama guddaan sin gaafadha, obboloota koo musliimaa. Eid Mubarak siniin hin jenne, amma siniin hin jedha jechuudha. Eid Mubarak, baga geessanii. Inni baranaan sin ga'e bare gareetiin sinaa ga'u siniin jechuun jaaladha. Egaa hin beektu, kaleessa garuu guyyaan guyyaa hojiiti, boruu ayyaana jedheen ture yoo har'a immoo nan irraanfadhe kaa, dhiifama naa gootu mitiire? Siniin jaaladha immoo ishii iddoo jirtaniif lafa jirtanitti siniin jechuu barbaada. Egaa aniyyuu viidiyoo kana hojjechuu hin barbaanne, garuu immoo boru guyyaa bashannana kiyyaati, guyyaa boruuti jechuudha. Nuti maatii madaamii kiyyaa bira deemnu jechuudha. Isa biraan immoo Ermeellaan haala kanadhaan shibraqraq gootee qopheessitee, innaa aboon immoo abaaboo isaa baatee dhufeetoo jira jechuudha. Ani Ermeellaanii alatti gadi baatee wayiin Abrahaam qophii akkanaa qopheessee eegadhee yaadee tureeyyuu, garuu immoo Abrahaamii qopheessa waan akkanaa kana process isaa beekanatti hin fakkaatu jechuudha. Achumaa dhufaatii isaayyuu Ruuttaa biratti illee arginee hin beeknu jechuudha. Inna dammoo Efaa fa'ii fi Ruuttaan fa'ii Daaniin fa'ii wal fixaa jiru jechuudha. Akkamittiin dhattee dhiifama gaafachiista? Innaayi yaadaanii yaa'iyyuu xoofoo qophaa'e gadi naqsiisa, dhangalaasisaa, dhangalaasisaa. Isa dhugaan siniin jedhe, jaalala ho'aa akkanaa keessa, jaalala uffee akkanaa keessa Ermeellaan hin dandeenye ani faafandashi gootee qopheessitee na heedde, way dabaab, way xilaa, way dessitaa kan jedhu keessa nixxilli godhanii jechuudha. Fuulduraan ture, amma immoo duubaan irratti hojjechuudhaaf qophii firaa eegalan. Jarri garuu akkas miti. Ermeellaa hin machiis jedheera mi'aan jedheeraam, abadan abadan harkaa hin fuudhu, eenyuyyuu harkaa hin fuudhu Ermeellaa harkaa jechuudha. Inna baazawwee amma kutattee murattee kaateetti. Enna dammoo gaaffiin qaba Ermeellaa indee, weeniin kun tokkoffaa natti daalachaa'e, natti daalachaa'e. Ani kan hin beeku weeniin kan feentoo fakkaatudha. Siiras maalidha kun? Nama hin macheessu mooyi? Dubartiin ulfi immoo hin dhuddii? Weenii hin dhuddiin jedhem. Gaaffiidha kun anaaf. Yoom akka gaaffii kana naa deebistu hin beeku jechuudha. Abrahaamiif immoo Ermeellaan waa'ee argisiinnaa kanarratti walii galaniitoo jiru jechuudha. Walii galanii waliin xumuraniiru. Waa bakka abbaa taanaan mirga. Dhugaan sinin jedhe, mirgadha, rakkoon tokkollee hin jiraatu. Aniyyuu bazawee osoo Ermeellaan nama garaatti baachuu baattee, jaalala ishii bakka xuuxxattee natti tola, beektu, xuuxxachuu qabdis mitiira hordoftoota. Isiniin jechuu barbaada. Innaa bakka kanadha. Bazawee immoo ogummaa qabdi. Ajaa'iba! Ani waan ogummaa qabdu wayii natti fakkaattu turteeyyuu ogummaa qabeettidha jechuudha. Ajaa'iba, nyaanni jedheetoo jira jechuudha. Hojjettuus qabaachuu dandeessi. Tamalaalaashii kan mana ishii keessa ishiidhaaf qulqulleessitu maleessaa ishiin hin qulleessitu illee intala akkoo mootummaa fakkaatti. Intala akka intala mootummaatti ajaa'ibame, manni keessa akkam bareedan jedhamu. Innas haati isa faana dabarsuun qaba, yeroo isa faana dabarsuun qaba jettee jechuudha. Kaakinoo haala kanaan findish jettee yeroo ishii dabarsaa, sa'aatii ishii dabarsaa jirti jechuudha. Gaa'ii kan kaleessaarra, kan baroota yookiin immoo dheengaddaarra kan har'aa jaritti akka maan caraccaruun jedhem, akka maan caraccaru booda jechuudha. Ermeellaa osoo hin taane caammaan Ermeellaa iyyuu dhiifama gaafatamuun isaan oolu. Isa dhugaan isiniin jedhe. Maaliif jennaan, yeroo baay'ee dhiifama gaafataniiru waan ta'eef amma kan hafe caammaa ishiidha jechuudha. Caammaan kees dhiifama hin gaafatamannaa qophaa'e isin jechuu barbaada. Inni isa biraatiinis immoo Meeriin akka kootti dhugaadhum jettee na biraa midhaanii jechuudha. Asiif achi kaachaa jirta, miilli kee iddoo tokko hin dhaabbanne, wayiin Ruuttaa faana hin taane, wayiin immoo Hermeellaa faana hin taane, gidduutti Hermeellaa rakkisaa jirta jennaan, ani Ruuttaa faana araarame jechuun Ruuttaa faana nan jiraadha jechuu miti. Abaddan yoomiyyuu Ruuttaa faana jiraachuu hin danda'us, hin barbaadus, hin yaadus, hin karoorfadhus. Garuu haadha mucaa kiyyaati, mucaa kiyya immoo seeraadhaan guddifachuu nan barbaada jedheetoo jira jechuudha. Isaanis immoo seeraan deemaa jira, tasgabbaa deemaa jira, hojii addaa hojjechaa jirra, hundinuu gara sirriitti dhufaa jirra. Otuma biraan deebi amma jechuun Ruuttaan jala rafti isa dhugaan siniin jedhe jechuun jala rafti akkamittiin jala rafti samaanaa nama walirraa hin qabne bakka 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 nama harka isaa walirraatti reebama jala maammatte rafti. Innoo ji'a meeqa ga'e, innoo torbee meeqa ga'e, hin barbaadu hin barbaadu jedhame harka walitti reebee. Ayii hin dhaqiinii baqqaa hin dhaqiin mucaa kee alatti argadhu karaa sirriitiin. Meeriin dhugaa siin jette Abiraamii. Hermeellaan amma lafa kanarra jirutti wajjin hin ta'a jetteetta, wajjin hin ta'i. Achiifas immoo deemte immoo hin ta'u. Namni kamiyyuu hin barbaadu waan akkanaa. Abba manaan ofii dubartii ishii sana bira yookiin immoo dubartii biraa bira innaa kaatu homaa namatti hin tolu jechuudha. Inde siras nana bilbilli qabame iyyuu jechuudha. Inni naafu garuu baazawwee kanumaaf inni calliseetuma bira darba malee sa'i eenyu bilbile maaltu ta'e hin jiraanii nan to'adha. Inde har'a kan hin to'anne koo har'a kan hin qoxaaxxarre gaafa dhaqanii galatti galan cinqiidha. Innaa Hermeeyye sossobuu dura bichaa osoo hin taane kunuunsuu qofa osoo hin taane jabeessitii qabii dhaabii siin jenna ishii inna dammoo immachish innaa borun dhufadheen tureeyyuu borummoo nan deema ati makka ati bareedee uffata hin hojjetiin hin afaare baay ciao.